بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجارح بالله كم تستطب Mustafa sallallahu alaihi wasallam obboleeyyan keenya ka muslimaa ka naannoo dirree Itoophiyaa keessatti argamtan takkaahuu dirree dhawaa keessatti argamtan ka alaatti keessaa fi hunda keessatti argamu wanni nurraa barbaachisu guyyaa kana gammachuudhaan dabarsuuf barbaadama. Gammachuun bareeddu iida kanaaf gammaduun barbaachisa. Ramadaana soomanni Rabbii warra irraa qeebalu Rabbiin haa godhu. Ramadaana soomanuudhaaf ni gamman. Iidditu nuu dhufuufis ni gamman. Kanuma gammanu immoo wanni nurraa barbaadamu iidi teenya iida Islaamaa, iida jaalalaa, iida gammachuu, iida immoo isan boodaanis akkuma soomanaan gammannee soomannee soomana kana murteessinetti iiddi teenyas iida gammachuu taatee iida tana gaa namni hoggaa wal bira dhufus wal gammachiise gaarii walii dhaamu. Waniin hawaasa keenyaa dhaamu Rabbiin Ramadaana Rabbii amata guutuudhaati. Rabbii amatawwan hedduudhaati. Kanaafuu Ramadaana keessa taraawiha salaanne, tahajjuda illee akkasuma gaggeessine, Qur'aanas qaraane, hawaasni keenya Qur'aanas keessa jiru ala jiru hundinuu akka Rabbiin akka Rabbi jaalatutti hanga gaa tattaaffii teenyatti Qur'aanas qaraane jira. Tahajjudas salaanne jira. Taraawihas akkasumatti. Masjida guunne masjida qofa masjida keessaa miti alatti hanga guunnu takka akkasitti dabarsine. Rabbiin Ramadaana Rabbii amata hundaati. Kanaafuu waan Rabbi jaalatu akka dalaynu dalaydaniin hawaasa keenyaa dhaama. Jazaakumullahu khairan. Kana dhaamsa gaagartee sheekh keenyaa akka dhagaa jirtan abdii guddaa qabna. Amantuu fi Ramadaana kafartuu fi Shawwaala akka hin taane imaanni keenya itti fufuu qabaa jettan sheekha keenya. Imaanni keenya itti fufuudha qaba. Caalaa tahee waan Rabbiin gartee ta dalayne tana Rabbi nurraa haa qeebalu jechaadha. Ta dhuftuus Rabbiin nu haa mijjaa guddaa nu kennu jechaadha. Walii dhaabnee hawaasa keenya alaa keessatti xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaadhaan akkasi wal qabannee harka mirgaa wal qabannee namuu waan Rabbi jaalatu dalaguu sadaqaa akkuma gaafa dura Ramadaana keessatti gaa namuu waa sadaqatan san har'a biitee teenya rakkoo keessa jirti. Rakkoo kanas akka wal cinaa dhaabbannee hawaasa keenya qoodarraa fudhannee xiqqoo qabnu gartee addaan takkittii qabnu lama goonee hawaasa keenya akka tattoo'annuun isinirraa barbaada. Hawaasa keenya alaa jiruu fi keessa jirus akka gartee wal qabaannee nama jechuun nama obboleessa isaatii rakkatu kana jedhanii kanaafuu akka gaariitti wal quba qabaannee waan Rabbi jaalatu dalagnee yataamaa teenyas harka qalleeyyii keenyas tottoohannee qabaataan waan qabu kana akka gartee dhabaa kana adda qooddannuun barbaada jechuudha. Akkanamuu adda qooddattanii isinii dhaamu wanni isinii dhaamu tana kuni egaa wanni walii dhaaman hedduudha. Ammoo asumatti irra dhaabbadhee bashannana jennee akka waan Rabbiin hin jaalanne akka hin dalagne shabaaba keenya dargaggeeyyii keenya wanni dhaamu dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u footoo wajji kaatanii dhiira fi dhalaan bakka takkatti footoo kaatanii akka hin taane isinii dhaamu kun haala rasuulaatiin haala sahaabaatiin haala islaamaatiin dogoggora alarraa nutti seene malee ummanni islaamaa gammachuudhaan iida isaanii godhe. Iida jaalalaa ta da'waan keessa jirtu ta wanni Rabbii gartee keessa jiru san barbaanna akka iida teenya tahin iida namoota birarra laallannee dogoggora akka keessa hin buuneen isinii dhaama dargaggeeyyii. Akkasuma haadhaa fi abboolees waliin dhaamus haadhaa fi abbaanis gammachuu tana keessatti ilmaan keessan akka bakka hin taane hin mul'anne yani isinii dhaama tama fakkaattee jechuudha. Egaa dhaamsa sheekha keenyatti gartee duba sheekha keenya horii bulii deemanii dhaamsa keessaniif hedduu guddaa galatoomaadha. Sadaqaa yeroo gartee Ramadaanaa qofa sadaqachuu qabna. Laa yeroo Ramadaanaa qofaa miti. Ramadaana boodaas kennaan teenya harka keenya diriiruu qaba. Sheekni keenya dhaamsa bal'aa nu dhaabani. Ammas dhaamsa gartee duba du'aata biraa ulamaa'ii biraatiin wajjin hanga walitti deebinutti salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sagantaan sagantaa ergaa bagattiin si gaheedha. Akkasumas ergaa Iidal Fitrii iida akkamitti dabarsuu qabnaati. Sagantaa TV Islaamaa qajeeloo nama namaati wajjin kunoo guyyaa irraan tanaatis gaa keessummaan keenya Bu'ureessaa TV Islaamaa warra TV Islaamaa gad dhaabe keessaa kunoo hangafa tokko Ustaaz Muniir Alwaan Minisootaadhaa dhufanitti jidduu tana isaanis nu biratti as nu wajjin iiduudhaaf kunoo as jirani. Mee gartee duba gaa isaanii wajjin gartee duba gaa ni beektan isa foddaa TV Islaamaa irratti saahibul lihyaa ni beektan maasha Allah. Jalqaba irratti dura atummaan ustaaza. Eid Mubaarak bakka isin. Eid Mubaarak. Maasha Allah. Itti aansuudhaan mee gartee duba ergaa baga ittiin si geedhaa eenyu atummaanuu eenyuun gartee baga ittiin si geeyyataa gara gaafii sun dabarra. Bareeda inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota TV Islaamaa bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isin wajjin jiraatu jecha guyyaa har'aa nagaa istiidiyoo TV Islaamaa tan gartee magaalaa guddittii Dirree keessatti argamtu keessa jirra. Inshallah guyyaan guyyaa iidaati. Obboleessa kiyya Shee Adam Rabbi irraa haa jaalatu. Dalagaa gaarii dalagu jira. Namni inni gartee hanga duraan dursee Eid Mubaarak jedhuuni abbaa kiyya akkasumatti illee haadha tiyya akkasumatti illee gartee ahlii maraanuu Eid Mubaarak jechuu fedha. Warreen fuula kana arkee beekullee Eid Mubaarak taqabbal Allahu minna wa minkum saalihal a'maal. Iida keessan iida kheyrii, iida gammachuu, iida barakaa Rabbi isinii haa godhuun jedhan inshallah. Anaanis jee haa Rabbi jedhu. Eid Mubaarak obboleessa kiyya Adam. Eid Mubaarak. Rabbi sirraa Jazakallahu jaalatu. khairan. Gaa daawwattoota keenya gartee duba sagantaan sagantaa iidaati. Isinillee akka gartee nu wajjin zanaa fataa jechaa bohaaraa ergaa sana gartee waliin dhageenyu abdii guddaa qabna. Mee gartee duba salaanni ramadaana keessa saffiin guutamtee masjidni guutamee kanatti hogguu imaamni waladdaalliin jee masjidni guutamee. Aamiin xiqqoo malee gartee duba kanatti ilaalu. Waraabbachuu feetu bareedinni si kajaa'ibaa kanatti gurra shaanuma jettu kana salaanni kun ramadaanuma qofarra gabaabbachuu qaba moo salaanni ramadaana keessa akka salaatu turre kun ramadaana booda itti fufuu qaba jettama moo maal jettame? Jazakallah khair gaafii bareedduu na gaafate obboleessi kiyya. Dhugaadha namni gartee baatii ramadaanaa tun baatii kheyriiti baatii sheexanilleen keessatti hidhamee gartee hulaan jannataallee banamtu qalbiin namaalleen baatii keessa laaffattu duuba namni hundinuu ka duraan xiqqoo gartee imaanii da'iifaalleen gara rabbii as deebi'a. Masgiida guutaa salaataa fi waa hundattuu nashaata shaashaa argina. Laakiin gizee ramadaanni kun bahe namni ni qallata ni xiqqaata masgiida irraa. Gaaf tokko beektaa mee qisaa takkaa si hima. Obboleessa tokko tuutuu gartee nama imaamaatii nama salaachisu. Duuba gizee gartee ramadaanaa kana gaa namni guutee aaminii takkaa jira. Gizee ramadaanaa ni dhabamte tun. Isuma kophaa isaa salaataa takka humna lamaa sadii isa duubaan jira. Gizee ramadaanni eeguu bahee booda. Gaaf tokko isuma hidhatee obboleeyyan lama qofaa duuba jira. Makriibaa salaata seenan. Tana jamaan tokko dhufe. Inni quban qabu beeki. Salaata seenee jira. Gizee inni gaa wala daalliin jee aamiin irra deebi'ee wala daalliin ni gammade jechuudha. Akkasitti duuba tunilleen tapha laakiin salaanni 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 gartee arkaana utubaa diin kanaati. Wanni hundinuu Rabbiin nuu laaffise. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Ramadaana keessa yoo ati karaa adeemtu taate furuu dandeessa. Yoo si dhukkube furuu dandeessa. Akkasi. Zakaata yoo ati hin qabaanne baasuun sirra dirqamaa miti. Hajjii yoo ati gartee humnatti hin qabaanne deemuu sirra dirqamaa miti. Salaanni immoo Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam namaan dhufee gaafatee rakkina taa'uu waan qabuuf jecha guutaa wartee waan rakkina qabuuf jecha gaafate duuba ergamaan Rabbii maal jeen dhaabbadhu salaati jeen. Yoo ati dhaabbachuu hin dandeenye taa'ii salaati jeen. Yoo teessee salaatuu hin dandeenye ciisii salaati jeen. Tun maal nu garsiisiti? Jabeenya bikka salaanni qabu islaamummaa teenya keessatti. Tanaafuu namni muslima fi hin jiru hundinuu salaata irra jabaachuu qaba. Akkuma gartee nashaaxa ramadaanaa kana baatiin tun baatii leenjiiti beektaa. Namni si leenjifti baatiin tun. Leenjiin nuti fudhanne akkasumatti amata guutuullee deemuu qabdi inshaallah. Kan jazakumullahu khairan horaa bulaa deeminaa. Kanaafuu salaanni akkuma soomana boodatti itti fufuu qabaa jechuudha. Salaanni akkuma soomana boodaatti itti fufuu qaba. Akkuma soomana keessa duraan salaata ture soomana boodaas itti fufuu qaba. Jiruu teenya guutuu inshaallah. Rabbi nu haa laaffisu. Sagantaan sagantaa Iid al-Fitrii ergaa Iid al-Fitrii beekumsa kaafii 443ti. Ammas gartee duba ergaa nama biraatii wajjin aalima biraatii wajjin du'aata biraatii wajjin hanga walitti dachaanutti salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh irra deebi'uudhaan Eid Mubarak. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillah salatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo kanneen biyya keessaa fi biyya ala teessanii foddaa TV Islaamaatiin mana mana keessan teessanii daawwachaa jirtan hunda keessanuu Duraan dursee nageenya kiyya kan jaalalaa kan barakaa lagaaf laggeen qaxxaamuree hallayyaa garbee qilleensi abbatee bakka jirtan maratti isin haadha qabu isin jechaa gaa hordoftoonni amantaa muslimaa kan addunyaarra jirtan hundi keessanuu baga ayyaana Iid al-Fixrii kan bara 1443tiin isin ga'e, Eid Mubarak, kulla aam wa antum bikheer isin jecha. Egaa guyyaa har'aan tanaa gaa guyyaa iidaa, guyyaa gammachuu ta'uu isaatii wajjin wal qabate, mee gaa guyyaa iidaa kana soomana keessaa haala bareedaadhaan ibaadaa fi zikrii, wantoota quraana waa hedduudhaan haalli bareedaadhaan dabarsineetu turre. Rabbi nurraa haa qeebalu jechaa, gaa soomana booda hoo haala kamiin itti fufuu qaba kaja'u irratti gaafii deebii waliin godhuudhaaf as ustaaza keenya Injinar Badhaasoo wajjin gaafii deebii godhuudhaaf isaan cinatti argamna. Mee egaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaan afeerra keenya. Egaa ustaaza, irra deebi'uudhaan kulla aam wa antum bikhair, Eid Mubarak. بألف خير، بألف خير وعلينا وعليكم. Egaa وعلينا الله بسلام. Kanatti aansuudhaan akkuma mata duree irratti hubattan, uummanni muslimaa soomana keessaa quraanaa, zikrii, salaata, ibaadaa haala bareedaadhaan gaa haala nashaaxa ta'een gaa akkuma waliin agarsiisan Bilaal fa'aa keessaa bahee haala sanii akkasitti oofu turanii, mee soomana booda haala kamiin ibaadaa kun itti fufuu qaba kan irratti, ibaadaan soomana qofa irra gabaabbatti moo akka ustaazni keenya kaasan takka jira, aamantu fi ramadaana wa kafartu fi shawwaala ta'uu qaba kan irratti, mee gaafii kanarratti daawwattoota keenya maal jettu? Dursee as dhufuuf dura, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duraan dursee galatoomaa isiniin jaa. Egaa eegaba rabbi galatoomfanne booda galatoomaa gaafii kana dhiyeessuudhaaf. Dhugaadha, Ramadaana nama hedduu rabbi ni gabbaraa, ibaadaa babbareedduu jira, ruuxaaniyyaa jira, qur'aanaa jira, taraawii jira, leeyli jira. Dhugumaa namni Ramadaana bichaa rabbi gabbaruu hin qabu. Wanni inni gabbaruu qabu baatii hunda rabbi akka gabbaruu qabudha. Dura maaltuutu Ramadaana kana namni akkan Ramadaana gabbaree, yogguu Ramadaanni immoo dabre rabbi gabbaruu maaliitu nama dhoorka? Wani dura nama dhoorku, nama dura sammuu namaa kana keessatti namni dura waa takka katabate. Ramadaanni kun baatii ibaadaa, baatii qur'aanaa, baatii salaatu leeyli jee sammutti hime dura. Kanaaf baay'ee tana qofa namni rabbi gabbarutti irra guddaan nama ilaalcha kan nama kan focus godhee ibaadaa rabbi gabbara. Yogguu baatiin taan dabarte ilaalcha sana qabaachuun turan irra guddaan namaa. Lakkaan baatiin taanis rabbi gabbaruun numa tahaa waan jiru takka irra guddaan namaa waan qabneetu kan nama keessa. Mawaani'a jira, waan Ramadaana kana eeguu Ramadaanni kun dabre. Baatiin taan dhufte waan si dhorkuuf jira. Akka atiin kun likkitti ibaadaa kana hin gabbarre has godhu. Tokkoffaan xulul amal jaan. Yaadni kee dheeratu, inshaallah akkanaas godheetiin, maallaqaan ganaa harkadheetiin, amata kanaa akkana ta'eetiin, amata kanaa ilmoo kanaa dhaleetiin, amata kanaa kana kana, amata kana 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 jaanii akkana waa dheereessuun tun maal si gooti? Ibaadaa irraa si dariiti. Ammoo duniyaa yaaduun, waan bareedaa hawwuun san rakkoon qabu. Osoo akkas tahee jiruuti namni kun daangaa alatti akka malatti eeguu amalli hawwiin isaa akka malee dheeratti ibaadaa irraa namni xiqqaata. Kanaaf dura namni akka ibaadaa hin goone irraa dura si qaba. Ka lammaffaa mubaahaa tawassu'a ta'u bal'atuu, fakkeenyaaf mubaahaa jechuun waan akka nyaata nyaachuu, namni warra feesee wajjin jiraachuu, babbareedina babbareeffatee jiraachuun shari'a barbaachisaa osoo tahee jiru kana keessa daangaa dabru jechuudha. Huccuutamtu dhufe irra tanaa dhufe tanaas keessa hojjeta. Nyaata kamtu jira, bika kana kanaa dhennee nyaata akkanaa nyaanna, nyaata babbareedaa kana kanaa gizee hunda yoo namni kana kana keessatti daangaa dabre, namni kana keessatti hedduu bal'ate, akka namni kun ibaadaan asirratti hin goone nama godha. Kun waan waan si dhoorku akka ati ibaadaa hin goone irraa jechuudha. Ramadaana keessa immoo wanni kun hedduun jiru. Namni ibaadaa godhuu danda'u, namni keetiin nyaata akkanaa nyaadhaa, keetii waan akkanaa barbaada, keetii waan akkanaa hedduun jirtu. Yaa qalbiin ta'e hidhamteetuma quraan irratti hidhamte. Kanaaf namni ibaadaa hedduu heddummeessa. Kanaaf yogguu namni kun ibaadaa soomana laayirree bahe, odoo waan bareeffannaa fi nyaata babbareedaa barbaaduun osoo halaal tahee jiru keessa immoo daangaa dabru. Bikka inni jiru barbaaduun akkaatiin kun ibaadaa sirriitti hin goone nama godha. Sadaffaan ajwaa imaanaa keessaa bahu, qilleensa bakka immoo environmentii imaanaa keessaa namni kun bahu jechuudha. Yogguu namni kun amma fakkeenyaaf salaata salaatta, salaata booda nama quraana qaroo agarta, atis quraana qaroo barbaadda. Yogguu salaata salaatte booda taraawiitu kaa, taraawii kaa salaatu barbaadda. Leelli jira siin jaa, leelli isaanii qophaa'ita. Qilleensa waan keessa jirta jechuudha. Qilleensa ibaadaa keessa jirta. Qilleensa ibaadaa kana keessaa bahuu dhabuun akka ibaadas nama kaasuu godha. Waan sadeen kana keessaa yoo amati qilleensa ibaadaa kana keessaa yoo baate, ibaadaan akka sirra laaffatu, ibaadaa akka dagattu si baasa. Tokkoffaa amala kee dheeratu, lammaffaa namni waan mubaaha keessatti daangaa dabru, sadaffaa Qilleensa iimaanaa keessaa namni kun bahu. Kanaatu maal nama godha? Akka ibaadaa likkitti hin dalagne nama godha jechuudha. Immoo wanni ibaadaa nama gargaaru hedduu. San keessaa gurguddaan namni saahiba wajjin sharikota akka barbaadu. Saahiba ati irratti ibaadaa irratti kaasuu, toltu irratti kaasuu oguu barbaadde soomana keessa leennaa saahiba kanaatu hojii i'tikaafa teessee nyaata nyaattee quraana hojii qaraatee musaabaqaa quraanaa wal dorgommii quraanaa seentu kanaatu akka ati ibaadaa godhu godha. Yogguu immoo saahiba akkanaa keessaa baate, saahiba akkanaa godhachuu dhabde, saahibni san karaa ati hin barbaanne yookaan karaa ibaadaa hin tahinitti nama oofaa jechuudha. Kanaaf saahibni hedduu muhimmidha. Kan ibaadaa irratti kaasu, kan ibaadaa hojii gootan, yogguu soommanni bahees baatetti quraana hojii fixuu qabna jettee kaate hojii walii galuu qabdu jechuu jiraachuu qaba. Tokkoffaa saahibni barbaachisaadha. Qabxiin lammaffaa jabduu jedhatu muhaasaba. An soomana qorannaa jechuuf qorachuu. Soomana kana keessa an ibaadaa akkana kanaatiin dalagee jira. Amma soommanni bahee arra idnuun guyyaa takkaa arra. Yogguu inni kun dabr baatiin shawwaalaa seente hoo imaana akkamiin qabaachuu qaba? Hojii akkamiin dalaguu qaba? Osoo soommanni seenu immoo akkamiin ture? Soommanni eeguu dhufee akkamirraan jira? Soommanni yogguu bahe immoo maaliin godhuu qaba? Jennan if qoratee sagantaa kaayachuunis waan ati kun akka ibaadaa ati gootutti nama kaasu. Qur'aana irraa immoo dagachuu dhabuun, qur'aana qara'uun waan akka ati ibaadaa gootutti ogguu soommanni bahellee nama kaasu. Amma sadaffaan qabxiin bareedduun muxaalaatu qisasu sahaaba. Muxaalaa godhu, kitaaba sahaabaa, seenaa sahaabotaa dubbistee dhageeffachuu, akkam turan ibaada irratti, akkam turan mutaabaa waan ergamaa rabbii jala deemu, sunnaa ergamaa rabbii eeggachuu keessatti akkam fakkaatan, ibaadaa godhuu keessatti waan jedhu, haalli isaanii, imaan isaanii maal fakkaataa, kana qorachuunis waan ati ibaada irratti si jabeessee si kaasu jechuudha. Kanaaf yeroo takka irraa godhattee kan lubbuteetti qorattu, akkasumatti seenaa sahaabaa kan ittiin barattu, saahiba godhachuun, sadeen kun waan ibaadaa irratti atis akka daleettu irratti kaasu jechuudha. Namoonni nama musliima hundaan hin jenneen gaa Eid Mubaarak hin jenneeni. Muslima addunyaarra jiru hundaa'uu baga rabbiin guyyaa kana isin ga'e, Eid Mubaarak. Akkasumatti sheekootii addunyaarra jiru, akkasumatti nama muslimaa hunda Eid Mubaarak isin jennaa. Warra Aqsaatis hamma biyya Aqsaa keessatti meddol Aqsaa san gargaaraa jirus Eid Mubaarak isin jenna. Wa alayna wa alaykum, wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, gaa turtiin gaafii fi deebiin ustaaza keenya wajjin goone kana fakkaata. Ustaaza keenya hedduu galatoomii, Eid Mubaarak. Wa alayna wa alaykum, inshallah, galatooma isinis. Egaa irra deebi'uudhaan isinilleen gaa tumta ustaazaati. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Isin jecha gaa inshallah sagantaa tana haala bareedaa kanaan qophooytee isin bira akka geessuuf haala mijjeessanii kan turan daa'ii keenya beekamaa fi jaalatamaa, akkasuma itti aanaa daayirikteera TV Islaamaa, waa'ee hojii TV Islaamaa haala gaariidhaan gaacimanii gara fuulduraatti TV kana oofaa kan jiran jechuudha. Ustaaz Adam Hussein hedduu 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 galatoomii annaan bakka inni jirutti isallee Eid Mubarak، كل عام وأنتم بخير. Irra deebi'uudhaan ammallee hundi keessanuu كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه خلان الوفاء. أما بعد، فيا أمة المصطفى، دعوة خينيغا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتا إيدا بركم تكافي دبا فوري ورتمي عيد الفطر، كل عام وأنتم بخير. سلامتا إيدا أما سردي بنيتو خنو شيء خنيا سيسنجا. Egaa gartee duba sagantaan sagantaa dhaamsa ramadaana boodaati insha Allah. Gartee meeshayni keenya itti gaafatamaa imaammanii fi masjidanii ka gartee duba dhimma islaamaa magaalaa Dirdhawaadhaa kan tahan Abu Shabaab almacruuf Abu Shabaab, sheekh keenya gartee duba maasha Allah, Sheekh Abraahim isaanii wajjin gartee duba gaa kunootii dhaamsa isaanii isiniif fiduudhaaf dhufneeti jirra. Meeshayni gartee duba maal jettanii sheekha, dhaamsa hawaasa keenya ramadaana kana booda mee maal jettanii? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamtoota, hawaasa keenya muslimaa duniyaa marara jiraatan, duraan dursee salaamataa onnee kiyyarraa taate ka warra jannataa urgooftuu bareedduu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jechuun barbaada. Bakka jirtanitti nageenya rabbii gartee haa isinii waliin haa ta'u jechaadha. Alhamdulillah, duraan dursee galanni kan rabbiiti. Waa'ee iidaa laalchisee TV'n islaamaa asit dhufee nu gaafatuudhaaf wal arguu keenyaaf dura kuni faaruun kan rabbiiti. Alhamdulillah, الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Galanni kan rabbiiti, rabbi nurraa haa qabalu jechaadha. Itti aansuun illeen TV Islaamaa dargaggoo keenya akkasumatti Ustaaz Aadam illeen iida kana laalchisee of dura qophaa'uudhaaf aarsaa yeroo kee kaffaltee saahibban keetii waliin qaatiraa waliin dadhabbii waliin bakka nuti jirrutti nu barbaaddanii yaada keenya nurraa fuutanii hawaasa muslimaa biraan gahuudhaaf maqaa kiyyaa fi maqaa dhimma islaamaa ol aanaa magaalaa Dirree Dhawaatiin galatoomaa. Galata irraa. Isin jechuun barbaada. Gama sagantaa iidaatiif dhaamsa hawaasa keenyaaf dabarsinurraa gabaabsee insha Allahu durarratti dhaamsi kiyya gaa. Namni takka dalaguun laafaadha jenna. Lamaan hoggaasaan waan takka dalaguun yoo rabbi laaffise dalagaan laafaadha laakiin qeebalamuusiitu hedduu nama yaachisa. Wanni yaada keenyattee ija imimmaaniitiin yaa rabbi jennu yaa rabbi nurraa qeebalee. Qeebaltiidhaaf ulaagaa rabbiin kaa'etu jira. ربنا سبحانه وتعالى يقول في كتابه إنما يتقبل الله من المتقين اللهم اجعلنا من المتقين آمين. ربي نراها قبل بلاينك ربي سبحانه وتعالى نمني إن إبادة كان الراء الفول كربي نرى قبلوا ورصداك يقبو قفاج تقوى الله سبحانه وتعالى الامتثال بأوامر الله واجتناب ما نهى الله عنه قال ربي قدو وربي انغرتي الرافقات داجي الرافقاتو صدا ربي يم نبي كينيا محمد صلى الله عليه وسلم رب صائمين نمني صومنا oolu hedduutu jira jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Soomana isaa sanirraa laakiin bu'aa inni argatu dadhabbii fi qaaxiraa fi beela malee waa takka kan rabbirraan arganne nama kumaatamatu jira jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Waa'ee iidaatii wal qabsiisee iidaaf qophaa'uudhaaf hawaasni waa'ee iidaa imaamman ulamaa'iin sirriitti uummata keenyaaf nu dabarsuu qaban. Guyyaa iidaati jechuun guyyaa olaanaa guyyaa kabajamaati. Namni muslimaa tokko ani akka muslimaatti guyyaa iidaa kanarraa qooda fudhachuudhaaf maaltu narraa eegama? Ka'umsan ka'urraa mana kiyyarraa masiidarraa ka'uudhaaf maaltu narraa eegama? Bifa kamiin achirratti argamuu qaba? Fakkeenyaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaan kun guyyaa qaalii guyyaa kabajamaa waan ta'eef uffata illee huccuullee namni huccuu bareedduu huccuu ziinaa jedhamu kakka suufaa fi karabaataa fi huccuu babbareedaa guyyaa iidaa kana sooma dawwara guyyaa jumaan ta'an uffatuun qalbiin isaa nagaa yoo qabaate qalbiin isaa ikhlaasa yoo qabaate qalbiin isaa riyaa yoo hin qabaatin kanaan manarraa bahee karaa kana niyyaa bareedduu ibaadaatiin sodaa rabbiitiin bisakiinati wawaqaarin keessaa gubbaan rabbi sodaataa takbiiraadhaan dirree iidaatti deemu. Guyyaan iidaa guyyaa heera mataa isaa of danda'e doktorri aalamaa ka lafa kaa'e san qaba. Guyyaa keessa namni hooyi jedhee gartee waan hin taane keessatti calanqisuu miti. Nuti kun fudhatama hin qabu uummata ulamaa bira maaliif heera irraa ba'uu jedhama. Namni yaada addaa qabaate amata guutuu taa'u jira kunoo gaara dhaqee hooyi jedhu san sun mirga isaati. Guyyaa iidaa laakiin namni akka iida salaatee kabajaadhaan namni goolu guyyaa gammachuudha ayyaamu akli wa shurbin wa zikri lillahi ta'ala waan ta'eef kun akkana beeynee irratti wal gargaaruu jechuudha. Insha Allah. Jazakallahu khairan sheekh. Sagantaan sagantaa dhaamsa Ramadaanaa boodaa hagartee duba guyyaa iidaati ulamoota keenya du'aata keenya namoota adda addaati isinii dhiyeessina. Sagantaan sanii بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.